Ban sina. Ini. Akkam isin? Jabaattu ni? Sirriin argame immoo gara biraate. Warra hojii isin hojjechiisanitti himne irraati. Har'a isin boqochiisinu ne. Duukaa turtu, laaqanan duukaa nyaattu. Anne uffata isinii binnaa. Ini. Isinitti toleera. Ay, erebas. Mana nyaata mamoo. Biraachichi bareedaa naannootti nyaate. Dhugaa dubbachuuf namoonni baay'een viidiyoo keessan ilaalanii umurii kanaanii harmeen kun hojii humnaa hojjechuu hin qabanii jedhanii baay'ee isinii gaddaa turanii. Kunillee dhugaa dubbachuuf akkasitti isin arguu keenyaaf baay'ee waan nutti dhaga'ameef dhufnee kan nuuni isin gaafanne jira kan isinii goone namoonni baay'een viidiyoo keessan ilaalanii hamma humna isaanii namoonni baay'een isin gargaaraa turanii. Hundumti isaayuu kan keessanidha. Hammi kummoo. Namoota viidiyoo keessaa Waaqayyo abbaan sinaa. Noora rakkoon qabu taa'amatii namoota isin gargaaranis akkasin eebbistan barbaannaa. Kuni qarshii 25,000dha. Walumaa galatti jechuudha. Waaqayyo waaqarraa isaan eebbisu. Amiin. Ana miti samaa teessoorraa isaan eebbisu. Amiin. Ana cubbamtuu garadamtuu kana miti waaqayyo waaqarraa isaan eebbisu. Dabalee daddabalee galgala isaanii dhuma isaanii habaree. Amiin. Dhala isaanii mana isaanii habaree. Amiin. Ulfina bara baraa isaanii fakkeenya. Amiin. Ulfina naa kennanii birriin kun lafaan ammaarama hojjetamee dhufe miti. Naa kennanii isaanii fakkeenya. Dachaa isaanii fakkeenya. Isiniin isinaa eebbisu. Amiin. Jireenya keessa ta'u kanuma caala sammuu isinii fakkallisu. Rakkataa gargaartanii isinaa gargaara. Amiin. Baay'ee ana maaltaman jedhu. Kam jedhu. Akka jedhu bullaare. Isaanii lammii isaanii jireenya isaanii haa gargaaru. Mana isaanii dhala isaanii haa gargaaru. Galgala isaanii haa tolchu. Dhuma isaanii haa bareechu. Isiniin isinaa haa bareechu. Isinaa guddisu kanuma caala. Waaqayyoo jira isin duukaa jirra nunillee. Waan jedhu qabuuf jiraadha sammuma keessa isiniif bal'isu kanuma caala. Egaa namoonni harmee keenya kana gargaartan hojii nuun hojjechaa jirru kana bira namoonni dhaabbachaa jirtan kan jennu hin qabnu Waaqayyo kana caalaa itti daddabalee isinaa eebbisu ulfaadhaa namoota biroollee gargaaruu namoonni barbaadan bilbila kanaan nu qunnamuu dandeessu yeroo gaarii qabaadhaa.